السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرت hordoftoonni tiktokiyya har'aa akkaataa itti shabakaa bilbila guutuu irratti osoo fayyadamuu jirtanii waatsaappii ofirraa cufuu feetan, iimoo ofirraa cufuu feetan akkaataa itti ofirraa cuftaniin isin garsiisa osoo toora irra jirtan jechuudha. Yoo tiktokii fi yuutuubii qofa fayyadamuu hiddan akkaataa itti waatsaappii fi iimoo ofirraa cuftan, akkasuma yoo waatsaappii fayyadamuu feetan akkaataa itti iimoon isin hin jeeqne, akkasuma yoo miseenjara fayyadamuu feetan akkaataa itti waatsaappii fi iimoon isin hin jeeqne isin garsiisa. Na duuka bu'aan isinin jedha. Jalqaba siitingii seentanii ol ooftanii aappis jettu tana bira dhuftanii siisan tuqxanii achi booda maanaaj aappis jettu tana tuqxanii ergasii appilikeeshinii hunda isiniif fida. Yeroo inni appilikeeshinii hunda isiniif fideetiniin jedha eeggattanii appilikeeshinii cufuu barbaaddan guutuu irraa cufachuu ni dandeettanii isiniin jedha. Fakkeenyaaf yoo waatsaappii cufuu barbaaddan dhaqxanii waatsaappii soxxu jechuudha. Appilikeeshiniin hundee keessa jira waan ta'eef waatsaappii yookaan iimoo soxxanii ofirraa cuftanii jecha. Fakkeenyaaf amma miseenjarri isa kana miseenjara irratti tuqxanii isiniif mul'ata jedhee yaada. Miseenjarri isa kana kun miseenjara kanarratti tuqxaniitti daataa yuuseej isa jedhu kanarra dhuftan jechuudha. Daataa yuuseej isa jedhu kanarra dhuftanii yeroo takkanii tuqxanii erga yeroo takka tuqxanii haala kanaan isiniif dhufa. Yeroo haala kanaan isiniif dhufeetiniin jedhee kanneen guutuyyuu ni cuftan jechuudha. Kanneen guutuyyuu isin bira banaa jira. Amma ka gubbaa qofaan cufee kennaaf kanas ni cuftanii cuftan jechuudha. Achi booda attenshiniin kun isiniif dhufa. Okee tuqxan. Ergasii yuutuubii, iimoo waan miseenjaraan alaa guutuyyuu fayyadamuu ni dandeettanii jechuudha. Akkasuma waatsaappii fi iimoollee haaluma kanaan ofirraa cuftanii yoo isinitti toleetiniin jedhee laayik sheer godha. Akkasuma yuutuubii kiyyallee seenaatii sabiskiraayib godhaa isiniin jedha. Tiktookii kiyyallee fooloo godhaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.